Murtiin irra kafalatte san booda an harkachuu dandeessa. Osoo murtiin hundi Dhageeffadhu, ati bar an duruuni waan kee hundi jala dhaqqabee jira. Yoon an sin boochifne assan wallaallaa, yoon an sin boochifne wallaallaati. Amma eesseerta? Bikkeertutti si dhufa eesseerta? Ammoo. An sirrii eenyu koo qabaata hoo? Sirrii ta'e namni quban qabumi? Yallaa Bahar, waan takka haa ta'u tititi. Awwayyuu waan dalaggee ta'e yooniin deemallee barra nama lama sadii eeggannoo wajjin mala hin deemu. Eeyduu teetii fi atu ana arrabarra si kaate adeeroo. Arrabarraan isin kaachuu ta'a. Anummaan isin gartan kun. As keessa dhalattanii as wallaalla walla. Ati amma isin hogguu dubbii hoddumeessanii na tottolchanii aarsitan baraan isuma itti deemeetiin isuma fedde gaati. Aboo feeddaga feeddaga injiin. Kararraa meessuu deemtaati. Aboo ni dhageessaa, aboo mucaa maallaqa feeta moo mucoo feeta amma? An jabduun naaf silaa miti yoo yooni waliin harkadhee isin hin didu. Uummata kana agarsiisa. Asitti uummanni tokko argu kam hin qubtu. Akkas sossoone. Kan sossoone. Kan sossoone. Naa jabe. Naa qabtu namicha hanga ga'u naa qabtu. Yallaa amma Fatiyaa fi amma ijoolleen isa achirraa hiraaru jirtiititi, maallaqa kee koo fudhu narraa hititi, baar fidi, maallaqa narraa fudhu. Maallaqa hin barbaadu. Maallaqa hin barbaaddumi? Deem, micoo barbaaddu dhukaa doo micoo eessaa siif hinna nuti. Miti yoo akka isin taasisanii waa itti qaraatanii faltanii baaftan sanitti as deebisa. Naa qabi. Laa agartanii daawwattoota keenya. Gooda guddaa kana keessatti liqam isa godha. Wanni isa nyaata haa nyaatu. Yoo jeellee jaafeetiin baa jaafeen bahuu hin Goonni ilaalmee bakka ga'u. Asumaanichi kutu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala birraadhaa, yooyyaa ilmaa Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu, dubbiin akkuma itti fufte jirti obboleeyyan kiyya. Barraan tana waan Hassan nurratti oofaa jiru. Hassan baariin laamma cafaqaa jira. Anilleen illaa halkanii fi guyyaadhaan deemaa arbaa jiru hordoftoota keenya. Takkaan rafne birraa niin harka koommantii alatti. Birraa deem barbaadii maaliif jirtaa? Halkanii guyyaan deemu jira hordoftoota kiyya. Tilifoona itti dawwalu na ilaan fuudhu. Hassan tilifoona itti dawwalees na ilaan fuudhu obboleeyyan kiyya. Bahar kunoo arraa arraan tanaa tumee gadhiise, kalee akkasitti tumu jira. Mee hayaa akkam taana? Mana isaanii beekee manatti hin dhaqu hordoftoota kiyya. Fatiyaa atilleen dhugaa na dawwalte. Fatiyaa hin rafne. Halkanii guyyaan deemu jira, halkanii guyyaa Hassaniin barbaadachuu jira an. Tamaam, Bahar hattaa Bahar bikka Bahar hundaa'u dhaqeetiin bikka irraa fi'an san arke dooniitami tanaa sanii hin beeyne. Hordoftoota kiyya, an rafutti hin jiru, barbaadutti hin jira Bahar. Du'aayii godhaa, si allattuu numa baafna, funyaan itti dhaabnee jirra. Bikka inni jiruus sootii waan oduu dhageenyee jirra. Bahar numa baha, nurraa yaadinaa. Mee Hassan kuyyoon na ilaa fuudhe irra dawwaleetiin aboo as baaftu moo as baaftu yaa na ilaan fuudhu tilifoona kiyya yoo irra dawwalee viizii na godha narra cufa silaa applikee waan dhaaniin barbaadaa cufaadha. Takkanaati hordoftoota keenya, rabbi kheyrii haa godhu. Hassan irratti hin dawwala. Amma ala taa'eetiin isa eeggachaa jira, ala taa'ee. Tamaam, karaa inni deemanaan ja'an. Inni fi halkan achi hin bulu, bikka Bahar san hin bulu. Achi tumaa ooleetiti biraa galaa jechuu, halkan achi Bahar kophaa isaa dhiisee ni dhufa. Hassan karaa kana deema ja'a inni himan asittiin eegu jira, illaa amma taa'ee dhabe irra dawwala irra na ilaa kaasittiin jiru ogumee irra deebisu jira. Ammaas irra deebittiin deebisa, rabbi kheyrii haa godhu. Uffa, telefoona biraatiin dawwalu jira kan hin beeknetti namarraa fuudhee as taa'u jiraan telefoona kanaas kunoo ni bu'a. Yaa Rabbi. Hello. Halo. Hello. Halo. Hello, hin dhageessu? Eenyu? Eenyuun eenyu kaa nama ati beektu? Ah. Bararree sadi. Aboo bararree fi birree fi jinnii siyaasawaatiti. Bahar aboo lubbuu namaa taphachuu ati mucaa ati biyya bitte moo maali? Bawaan biyyaan bite biyyas ni nyaadheeti uummata xixiqqaa akka keessanii kanaan. Xixiqqaan jiin xixiqquma kanaatu. Amma egeree tanaan iyyisiisu jira maana goota hoo dubbii hedduun barbaadu amma. Aboo dubbii hedduun barbaadu, Bahar ajjeesu jirtaa, Bahar kana gad dhiiftamoo gad hin dhiiftu? Boo kunoo haa ganda karaa keessan irraan jiraatiti hoonnaaf achitti immaa yoo hin deesse. Sareen dandamattuu hoote. Ansa siin eega hoo akkas. Gaafa dhiyoo sanii sitti kaate boo. Sitti qaate hoonna godhe haa dandeenyaan bikka. Ati beeytuun sii dhufa bikka tilmaamadhu naaf bikka ati jettettiin sii dhufa. Ati amma isin hogguu dubbii hoddumeessanii na tottolchanii na aarsitan baraan isuma itti deemeetiin isuma fedde gaati. Aboo feeddaga feeddaga hin jiin. Mo'ichaa kararraa meessuu deemtaati. Aboo ni dhageessaa aboo mucaa maallaqa feeta moo micoo feeta amma. An jabduun naaf silaa micoo yooni waliin harkadhee isin hin didu. Kalaas waan keessii kennaatiti mucaa kana gabbaaftee nu harka deefta moo hin deebisu. Waan kee waan biyyan barbaadu an wanni naan barbaadu ni beektaati. Booda bahi kararraa amma tamaasirraan jira maa mataan horeessu. Ee tumaa oolteeti deebitee bashannanu jirtee. Ay ilma namaa ati gaara san keessa dhiiftee bahar walakka dhiiftee dhuftee ilma as keessa teessee qamaata. Boo ati dhiiga namaan qabdu ati hoo. Aboo if kabajamoo boo Hassan alaan sii jiraa naa kottumma yoo hin deessi ala siifiin tilmaame kan jiru sii. Safiinaan sii jira safiinaa. Safi an ganaan an sirraa baasuu ta'atummaan itti gortu kun yoon an sin boochifne bahaar waan takka haa ta'u bahaar waan takka haa ta'u. Eh? Bakkumaan bahar fedde jiru si fedde kasiin hashaakaliin tattiti. Aboo an san maa na haashtaami ganaan si haashaan siin ji ana haa waa si haashee fi ati na haashteef wal lallati. Maasa bararran jettanii sila yoo nama dhiiraa taatan hogguu du'anii osoo dubbiin bakka sana osoo namni oomishaawee akkana dubbiin osoo hin badin dura maa as baatanii dubbii sirreessuu dhabdan. Dubbii sirreessuu dadhabdanii duuba miciyyoo mucaan hin jaalatu miciyyoo mucaan hin jaallate maarraa sirreessina feeturraa fudhu kaa deemi barbaadadhu miciyyoo deemi barbaadadhu mucaan sirraa fudhe. Ma kafalina. Waqta miciyyoo dadhabde ati mucaa namaarratti dhiirummaa agarsiisu aboo Hassan wallaalla mucaan kun qeensirraa cabee. Aduu siin agarsiisa. Aboo maal na agarsiista hanganaan dhukkee sirraa kaasuu ta'anummaan dirtu yoon ati waan ati jaalattu si jalaa balleessee an dhiiga sin boochifne wallaalla. Ana sirrii xiyyaas namni ga'u sun jiru. Ana leencaatiin. An si jala dalagee waa hunda kee dhaqqabeetiin jira tamaam. Aboo bikka ati. Jibbee nama waliin fixu malee guddisaa akka nama keenyaa san seete miskiinummaa fi waan isaan irratti hin guddanne barne. Ee dhagee. Haxxii keenyaa fi huduuda keenya seene dawaa qorreetii fi. An haxxii keessan seeneetiin jiran. Akka ammaa booda deebi'ee waan haxxii namaan seenne goonaa bara. Aboo an haxxii tee seeneetiin jira dandeenyaan haxxii tee keessaa na baafta tamaam. Ani sirri qabadheen jira gaafsaniis akkas na goote carraa na tumsiiftee na jalaa gadhiiste. Tamaam har meeqaan na roorrisu jirta deebitee arra bahar qabdee akkas godhu jirta aboo ayyoon sirraan baafne asalatummaan anummaan ati gartu kun yoo waan ati irraa gubattu hin balleessine yoo laallaati an huccuu takka as keessaan qabu adeeroo mataa kiyya lubbuu tee balleessee as keessaa deemaniif kawaji. Ati duruu irraanfatte tumaa. Tuma daranii sa namaa wajji na qabdee akkana godhatta namaa wajji qabdee na faast lafaas naa kottu an namaa siin qopheessu. Irraanfatte duruu. An namaa siin qopheessine dhageeffadhu garuu baar qeensirraa cabee bikka seentu laalladhu. Ee tanan meeqaan akkasitti tanan meeqaan na tumsan san dhiirummaan jaamtuu bar tamaam an sanuu ganaan takka takkatti sirraa baas takka takkatti. Nuuraddiinitu harka xiqqaa keessa dura deemi Nuuraddiin tumi yoo Nuuraddiin bakka takka bakka fira qooda keeraaffattee Nuuraddiin irraa kafalatte san booda an harkachuu dandeessa. Dhageeffadhu ati bar an duruuni waan kee hundee dhadhaqqabee jira yoon an sin boochifne Hassan. Wallaallaa yoon an sin boochifne wallaallaati. Amma eesseerta? Bikkeertuttiin si dhufa eesseerta? Ammoo. Ee. An sirrii eenyu koo qabaata hoo. Sirrii ta'e namni quban qabumi yallaa bahar waan takka haa ta'u tititi. Awwayu wantaraatti ta'e yoonin deemallee barra nama lama sadi eeggannoo wajjin mana hin deemu. Eeyduu teetii fi atu ana arrabarra si kaate adeeroo arrabarraan isin kaachuu ta'a anummaan isin gartan kun as keessa dhalattanii as wallaalla. Arabni fo'oodhaa baraan elfumaan inni siin suba kadhaa. Yallaa amma fatiyaa fi amma ijoolleen isa achirraa hiraaru jirtiititi maallaqa kee koo fudhu narraa hititi baar fidi maallaqa narraa fudhu. Maallaqa barbaadan. Maallaqa barbaaddumi deem micoo barbaaddu dhukaa doo micoo eessaa siif hinna nuti. Micoo yaa akka akkasin taasisanii waa qaraatanii faltanii baaftan sanitti as deebisa. Aboo na dhageessaa amma dubbii dhiisiititi miciyyoo deem barbaaddadhu mucaa ni baaftamu maallaqa dhuftee fudhattee mucaa kana gadi hin dhiiftu bahar akka malee godhu jirtaa mucaa. Ati dubbii dhamataan tokkotu jirti qamaatiin narraa laakin itti bahee hattirraa narraa. Aboo hin dhaamsini yuusi maaliin baa miti. Baay'ee hattirraa narraa ta'e boo qamaatiin natti mufeesini amma akka gaariitti ma jaani miifadhee taa'u jira kafalan dhiyeessani. Aboo maaliin baa miti waan dhaamsitu jirtu uff. Ittiin deebisaa us. Aboo mucaan kun nama tuffate way numa tuffate. Way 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 nu laallate bikka nu laallate bikka nu laallate inni haadha rawu kun. Ayii busy na godhee jira. Hordoftoota kiyya kunoo takkanaati. Bahar achi keessa dhiiseeti fiigan magaalaa deebi'ee qama'aa jiraachuu bikkaa sun ni mo'an amma bikka inni karaa kana gizee gizee ni deema jedhaniin taa'u jira. Tamaam. Ammoo waan inni jiru dhageessan anna arkachuu hin dandeessuu maal? Hayaa maa irraa fedha mucaa ajjeesuu deema moo maali? Foon isaa ciciratee nyaachuu deema ilma namaa nyaachuu bare kun weeltichi. Takkanaati hordoftoota kiyya du'aa godhaa insha Allahu ta'ala numa baafna akkatti baafneefu fatiyaa takkaan siidhaama. Fatiyaa obboleettii dhaggeeffadhu takkaan siidhaama hin yaadin waan takka illee insha Allahu ta'ala ni baafnaami ni baafna. Bahar baantaami jala dhaqqabnee jirra. Insha Allahu ta'ala bikka inni raafee jala dhaqqabnee jirra ni baafnaati narraa hin yaadin hin yaadin insha Allahu ta'ala namicha dooniidhaan isa fe'ees jala dalagu jirra amma mootummaa dhaqee bal'aqee doonii san bichaa ta isii isa mucaa sana achi geesse ta taate bichaa hubadhu naan jaan sanii jala dalagu jirra. Yoo kanaan taates ni qabna karaa hundaanuu jalatti hidhannee jirra narraa hin yaadin anis viidiyoon kanarra caljoo jiruuf bikka meeqaan dhaqee waa sirreessu jiraatiti baharnuma bahatti narraa hin yaadin fatiyaa obboleettii ya qaalii bahar ni baha ilmaan isin baareessin hin yaadinaa hordoftoota kiyya hin yaadinaa har meeqaan bikka mootummaa ballakeetiin jira hattaa dooniidhaas yoo beeyte qoradhuuti likki koon naan ja'an doonii sanii ni qoradha doonii sachi geesse doonii qabnaan isaan qabne Hassan mul'achaa hin jiru kun amma irratti dawwalee hoguun dawwalu waan ni joon dhageessan takkanaati gaa insha Allah rabbi kheyrii haa godhu baar numa baafna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nageen nu jiraadha hanga viidiyoo biraa bareeddu qabanne walitti dachaanutti nageen nu jiraadha.